Ay, siin anumatti si qabe. Siini. Ani hin beeku hangee kana. Ay, meetaa meetaa. Galgala mana ganama mana Waaqayyoo keessa ooltee bultoo. Atoo, ati eessoo? Ani paastari na lallaba naan jedhu naannoo. Si immoo? Dura torbee sadiitti na gugee isaati. Ijiruu mana Waaqayyoo keessa halkanii guyyaa hojjedha hojii. Mana rakeetti lallabaa taate? Maantis lallabnaan badeetteeti. Taa'i kan gatantarii. Galatan qaba galata galatan qaba. Erga gaafati gara gara koo dhufte erga nyaata geggeeffadhe biyyi koo qe'een koo hin goolame maatiin koo jireenya dhaban. Seexanatti keessa jiraayyuudha. Natti deebisiin jedhe mati. Taa'i baabuma maraatiini. Amma ijoollee kootiif raatii kenneeti. Mee garuma tokko taatee deebi'anii hojii dhaqanii hojjetanii. Maal nutti laattee moraatii itti kenne? Tokko yoon dubbadhe jaha dubbatta. Isaan ba'ee. Ijoollee kaa maalii ta'e lamaalee dhaqaa hojii hojjedha. Maal hojjetu maal itti laattee naan hojjetu? Moo barumsi jira. Mana rakeetii dhageessee dhufte isheen moo? An gaafa qe'ee kana keessa yookaan sirii shanyaa galgala kana yookaan ana shanyaata. Shanyaa maakam? Maati dhalan namti koo utuma barumsa jiru kanarra deemaa jedha faati barumsa deemarraati akkuma haadha keetii na gubgubda. Yaa gubu bar. Ee, haadha tola. Maal kan abbaa kennu? Maal akka warreen ijoolleen kun waa nyaatanii waa mana keessa hin jiru moo? Itti kenneera nyaatanii taaf nyaatanii tuni ijoon. Nyaatanii tuni. Akkuma isaan quufan walii gara mana barnootaa isaanii dargaganii haa baratan. Nyaatanii isaan. Nyaataniitu joo. Kaala gara mana barnoota keessanii dhaqamu. Kaara kaaga. Baay'ee isin jira. Jabaadha jabaadha jabaadha. Ilaalleera. Waama qubiti mana keessa jira. Haa ta'u namni tokko lammaa. Meeshaan dhangaan abbaan duraa tokko dhangaatti bira jira. Dhaqee isaan bira mee akka sangaan tokko ta'e hubannaa naa jirra. Mee akkuma Waaqayyo waliin ta'u. Meera kennuuf ilaalii nuuqata iyyuuti horiin ganda namaa. Tole tole. Kophaatti barsiisu barsiisonni sa'a saddeet saganamaa kaan amma galgalaatti barataa jiru. Galaniiru basi dhageesse? Galaniiru Tasarii deebi'anii dhufaniiru. maalaan ari'attee asisitoo goola ijoollee koo akka jirtutti akka jirtutti ijoolleen koo goolamaa jiraatti. Akkam faayinaal akkam? Akkam barumsi? Barumsa maali? Ati siika haadha keerraa barteessa. Eessaan dhuftee tafta? Galmeessitee mana barumsaa? Maali isin duukaan dhaqee baradhaa galmeessitee gaafa waan deeyin dhaqee si galmeesse gaafa guyyaa tokko. Eessatti na galmeessite? Mana barumsaa maqaa dhabee hin galanii kalee? Har'oo hin jiru. Har'a har'a dhaqee galmeessite? Gosa kamiin immoo barannaa hunda galmeessite? Biiroo namaaf bittu, dabtara namaaf bittu. Moo asitti baradhaatti barumsa barumsa ta'a. Amalli tulluun godhan haree ilma kootis. Akka gootan ejja. Atoo Hin baranne. hin baranne barumsa tokko. Isheen harkatti barattee burtukaan baratte. Asii oli lakkaa yeroon keenyaan keessan asii gadi lakkaataa. Atoo kenna. Hin dhaanne mana barumsaa. Hin dhanne akka gootan ejja. Ana hin goonine. Ani boba'e. Jaartii kana bakkatti jiraatu gadi. Yookaan ani nan ba'a yookaan ba'a yookaan lamatti hiramna gar tokkotti adda ba'uu kennu. Kaana raayyaa. Yoo barumsa nu barsiisuu barbaadde kitaaba nu biti, dabtarii nu biti, biirii nu biti. Kana caalaa barumsa barumsa jettee kanatti ni hine hojii mana kanaa si ba'a, hojii na ba'a, hojii ishee ba'a, hojii obbolaan koo ba'a. Anoo dursee nan ba'a. Rakkoon qabu. Dursee nan ba'a. Maal narraa baratte ijoolleen haadhatti baatee isaa turte. Haadha dulaa. Ijoolleen kunis mana barnootaa oolani. Baa mana keessa laatteettani qodaa waa pireedistii qullaa miti. Jira qophaa'ee dubbisaa jiru. Boloo keetaan feeteettani. Maaga tuuna ashabootti kun bishaan akka dhugani. Yeroo haadhu. Dora. Maala kana dubbisiiseetta. Taa'i kenna taa'i. Dora dora dora. La la la. Dora taa'i taa'i. Mee taa'i mee taa'i mee taa'i. Saami akkamimmoo taata? Akka mee wanni barnootaa kun. Ayi elaa akka dhalli namaa mee. Marraa asii tokkeeffaa. Yeroo bageessanii dhabbataa nyaata nyaatu mana barumsaan oolaa. Ay ay maqaa keessanii barreessaa jiru. Ilaamee. Ani yeroo bageessanii badaa na fuuldura. Dhiisee yeroo bageessanii dhiisee ture. Ilman dabtee mana yaalaa ture. Abdii basaree eegeffaa baataree. Ay ah ah ah. Elaa akka dhalli namaa akkas marraa karaa waldaa akkam taatan immoo karaa waldaa faarfannaa akkam gootan. Tole tole tole. Mee waa itti kenni kaa gara afaanii taa qabatanii. Maal oduu mara maal kutaa qabaa oolanii. Egaa kan kana isinii godhe beektuni inni tokko abboomamuu keessanirraan kan ka'e eebbaan keessaniif abbaan keessan isin eebbisanidha kan kana isiniif godhe. Inni inni ilaala beektu miti? Ishoo ishoo guddadha. Malee yoo dhaga'uun gaariidha akkas ishiif dhagaati. Nutis immoo mee ollaa kana keenya ollaa kana badaa rafame halkanii ilma nuti iyyuu. Dhalleetu isaanii gara tokkotti deemnee isaan orma gubatanii orma nyaatu. Dhangaa mana isaanii yoo dhibeessi ollaa ma ergifanna mee dhanii haadha keessa hojii afaan namatti dubbannee deemna. Mee nagaan gala saatiin immoo isinitti ga'eera maddaa dhaqa. Dhaquu wayituure maa gurrumtuu nu dhukkubee waa isaanii. Obbo Girmaa nagaan ture. Jaarsi kun dadhabee jaarsa. Maali hafu yeroo kan kophaarra utaala ka. Maal maal bu'aa bayii baay'ee keessa darbinee dhufu. Akkam. Mee taa'i mee taa'i mee mee taa'i mee taa'i taa'i mee. Akkuma koo goodamuu dhufte akka. Akkam jirtu moodha? Galata Waaqayyoo. Galata Waaqayyoo. Haa ulfaatu bara bara. Akkam amanattiin sin dhiibne? Maali? Mee akka gootani? Mee as ilaalatis ba'a maal badaa maal walleetta as ilaala. Nama ala nama. Amma isin kan waliiti. Isin kan waliiti badaa nu biratti walii waliin ta'inaati. Isin toli taphaati. Wal danda'a. Haa ta'u. Waldaa keessa isin dhaqaa. Maa ji'a sadiitti nan dhaqaa tokko tokko. Maama isa ji'a sadii miti. Lubbuu haaraa taatee dhaqaa akka gootu. Sirreeffamiiti dhaqisa si'achi. Haa ta'u haa ta'u haa ta'u nan dhaqa no. Anoo nan dhaqa. Mee nunis kaanee isinii galateeffannee naan isinii galateeffannee naan galla. Haa ta'u naa galadhaa iyyuu kun galateeffannaa caalaa jinni kun akka isheen baatu naa galateeffannaa. Mee kadhannee naanee nunis galla. Galanni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Ati nagaadha nagaa mana laata. Ameen ameen. Nagaan kee yaa Waaqayyo gooftaa maccamaa sana irraa buufatu. Ameen. Ilmaan kanaaf nagaa laadhu. Ameen. Wanti gaa'ela isaanii gidduu godha jeequ ammaa kaasee haa jeeqamu. Ameen. Ati Waaqayyo gooftaa hunduma isaanii gargaari. Ameen. Ayyaanni kee badhaadhi kee mana kanaaf haa baay'atu. Ameen. Hunduma isaa waan gootu ulfaadhu. Ameen. Galata kee nu qopheessi. Ameen. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Mee nunis taanee galla. Keetu nama si qaata. Ah, hin galla, hin galla. Meetii qofaadha. Ijoolleenis mana barumsaa jiru. Jabaadha akka isin jedhe immoo godhaa wal danda'a. Nu si'achi badaa waan ta'eef nu miti. Waaqa si'achi waan dubbatu Maal qabu. kana caalaa maal natti himtottaniiti? Jabaadha moodha. Amanattiin dhiisettaniittu. Karoora isinii dhala keessan guddifattani. Waaqayyo isiniif haa laatu. Ameen, ameen, ameen. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Qeena mana Kottu ati sin galla kottu kottu. Humna qonni. Ijoollee keessumoo waa Eeyoota ittiin kottu. Kanaati. Biyyi maqaan godheera. Darbaneerra. Akkam jirtu ijoollee? Fayyaa Akkam mucaa koo? Akkami? Nagaa. Baga nagaan galtan ka akkam? Noora. Saara. Kottaa addoo makoo. Rakkoon qabu kottaa ta'a. Haroo qalbii jijjiirratan fokkaata. Qalbii jijjiirranneerra. Isa wayi. Raammee mucaa koo. Isa yeroo darbe wal goolaa turre, wal jeeqaa turre. Barreerra argineerra. Firii isaa argineerra. Namni tokkoffaa ba'a, ijoolleen dareeti tokkoffaa baati, isin dhibbaffaa baati. Gontu firii masaa gahaa. Qe'ee keessa asiif achi fiiddu ijoolleen obbo Tolaafaa mana barumsaa dhaqanii barumsa isaanii baratanii tokkoffaa ba'u. Akka abbaan itti guddifatee jechuu barbaade. Anatu sin gadhiise, anatu of gadhiise. Isheetu sin gadhiise. Har'aa kaanee isheenis qalbii ishee jijjiirratteetti, sitti of kenneerratte, qalbii jijjiirratte, Waaqayyotti of laatteetti. Kana booddee jabaattanii barumsa keessan dhaqaa. Baga nagaan galtan. Mee noora noora. Akkam gootanii isa isinii bite qo'ataa jirtu irraa? Mana waldaa deddeebi'aa jirtu. Baay'ee gaariidha. Akkami gidduun kun ma cufaatii mana barumsaadha? Akkami sadarkaan keessan immoo? Badhaasa argattanii? Ay, isin ganama badhaafamtanii. Lammaree gammachuma keessa bahee wallaale beekama. Obbali obbali kana. Ofuma wallaale. Obbali obbali taanaan. Ofan laalte? Ofuma wal gammachuudha garuu. Gammachuu Inni taanaan hundeen qabu. jedhiin akka niitii obbo Fidaa. Maalli turtees immoo maalatu isa keessa. Mee ijoolleen kun mana barumsaa barani? Waan isaanii afaan itti qabatanii itti ilaalu ka waa nyaatan. Haa ta'u jira isiniif kennaa jiru haa nyaadhaa. Mee isaan itti ilaalu? Gara gara dhimma dhimma keenyaa deema. Amma nyaataniiru. Nyaataniiru? Nyaataniiru. Ela, kun urjinaa ittiin dubbistee nama taata. Biratti illee biirii paaketti mataan naqee isinii bita, ittiin dubbistu nama taatu, biratti wangeela isiniin bita, hin qayyabattu, wangeela isin caalchifattu, isa kana isin dubbifattu, waldaatti hin deddeebitu, hin jajjabaattu. Qaxeellee ta'e mucaa godhana. Imaanaadha kun, imaanaadha. Imaanaa abbaan keessatti kenne hin dagatin. Kanaaf dubbisaa nama ta'a, jajjabaadha. Waaqayyo isin duukaa hin ta'a, ani isiniin kadhadha. Waldaa wajjin deema. Amma ta'a waldaa waldaa Amma wajjin. qalbii isaa jijjiirrateera wajjiniin nagaatti jiraadha. Jijjiirranneerra, jijjiirranneerra, anis jijjiirradheera, qalbii kootu jijjiirradheerra. Jijjiirranneerra, kanaaf irraa kaanee nama taana, nama of goona. Abbaan qalbiin hafteetti. Eeyyee, hafteetti irraa kaaseera akkatti. Akkatti. Kaagaa hin deemna. Amma mana barumsaa. Mana barumsaa. Anis gara hojii hojii qonnaa kaati. Isinis jajjabaattaa lafa hin jirretti isheen sin cinaa jirti. Maalalee manni isaa kun maalalee maal. Galtaniitu baga nagaan galtan. Galtaniitu. Mucaa koo galte, akkam ree barumsa akkami? Akkam? Noora, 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 noora. Yaa mata isaanii. Abba, imaanaa kaleessa jiraatan sana dubbisuu malee tokko malee. Tokko tokko. Galanni koo taaba abbaan jijjiiramee jijjiiramani. Tokkoffaa baale. Harki ta'a. Amma ishee jira. Harki ta'a. 60 keessaa 60 deebiste. 60 keessaa 60 dhibba ta'a kun walii gala jaame. Gubas akka itti jajjabaatanii gara fuulduraattis waan sun barbaachisu waan rakkattanii Hiriyaa keessatti haasa'anii taasaa. Abbaa keessatti, haadha keessatti haasaa. Kana booddee wal ati dooktara taata. Isheenis akkasuma taati. Wangeelaa taati taati isheen sun immoo waa malee. Durumayyuu tokkummaa dhabuu keenyaaf kan hojjetaa ture malee abbaa tokkummaa qabaata waan hundumtu jira. Jira jira. Jajjabaadhaa gaa. Biteeraafi. Mee gaa'ee magaalaa kana irraa haa qo'atan jedhee biteefi. Oo mee mee isaan irraa qo'atu. Kaa abbaa keessa irra kaa fudhadhaa. Ela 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 mee atis oo. Fuulli keessanii fa'aa qabu. Adda godhadhaa. Milkaa gara deemtanii. Waliin taanee daa'immoota seeraan Maalalee manni isaa kun maalalee.